Komantii jala barreessa. Waan itoo waan itoo beektu komantii jala si barreessanii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jira jirtu hordoftoonni keenya haa isin nu daawwattan fageenyaa fi dhiyootti bakka jirtan hundatti salaamtaan teenya isin bira haa geessu hin jenna. Isin irraa bannee jirra yeroo dheeraadhaa fi jirtanii isin fayyaa qabdan galata rabbi alhamdulillah. Arraan tana maaliin dhuftan jechuun keessan hafan qabu arra wanni dhufneef ni beektanii. Keessummaa jajjabduu keessummaa jennaan keessummaa jajjabduu daawwattoonni keenya haa as jala jirtan haa amata 7 8 waliin jirru jechuudha. Keessummaa tana tarii beekuu dandeessan. Warri immoo ajalli rabbi itti dhufee dhumees rabbi rahmata isin haa godhu. Warri immoo osoo jiruu imeelli jalaa badee, telefoonni jalaa badee, imeelli haareetti banatee nuti jalaa bannees jechuudha. Isin galee haa amma jirtan hundi keessanuu komantii jalatti gootan jechuudha. Keessummaan har'a fiduu yaanu tun dhiiroo laati. Keessummaa akkam. Daawwattoonni kiyya ka booda kana immoo Sumayyaa fa'aa ajaa'iba fedhes. Yaadni keessan teeshiniin keessan karaa biraa akka deemuu deemu gartee hin beekaa jechuudha. Dhiiroo eenyu fiduu deemu? Eenyu dhufuu deemu? Eenyu? Eenyu laati? Eenyu? Kanaaf hanga xumura viidiyoo teenyaatti nu faana turaan afeerraa keenya keessummaa teenya taayoo xiqqaatee bara 2019 2020 asiin beektan arraan tana bifa haariyaan qabanneeti isinii dhufnee jirra. Kanaaf eenyu faadha laata keessummoonni? Turtiin teessan nu faanaa taatu. Welcome jennee jirra. Hunda keessanuu. Kottaa isin hundinuu. Yet now. Woo afraniin deemte akka faan. Arra balaw arra balaw arra balaw arra balaw arra balaw arra balaw arra balaw. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Jirtu? Jirra. Eessa jirtan? Finfinnee, magaalaa Finfinnee. Hee? Magaalaa Finfinnee. Arra balaw. Eessaa isin baatan? Asuma dhufne egaa. Hee? Asuma dhufne. Finfinneen baatan? Ee, Eessaa kaatanii? samiirraa gabbuune. Samiirraa gabbuutan? Ee, Waan ajaa'ibaati eeboo. Finfinnumaan baatan? ee, Asumaan ol magartan? ee. Yeroo ammaan tana Finfinneen teessanii miti isin jechuu jiranii isin Finfinneen teenyu jettan. Teenya. Teenya hogguu jettan. Teenya. Oh, oh. Finfinneen ta Oromooti. Oromooti. Akkasii handhuurri magaalaa Finfinneedha ta Oromooti jechuudha. Har'a dhaloonni kunuu ni beekaa jechuudha gurguddaa gaafa gaafa cabse dhiisi. Kanaaf eegaan falmachuu dhuftaniinsa. Akki jaan bara namni tokko tokko akki jaan isin bakki itti dhalattan Yamanii. Kanaafuu deemnatiin teessan. Yamanii waan taateef achi falmachuu qabdan malee Finfinnee maal nu hojii qabdanii isin hin jaan. Akkamitti jettan isin nama? Finfinneen biyya teenyaa falmachuudhaaf dhufnee akkasii. Okay. Baga nagaan dhuftan welcome jennee simannee jirra. Egaan daawwattoota keenya warroottan ijoollee tana beektan maqaa isaanii tarreessaa. Maqaa isaanii hin himnu nuti. Hin himnu. Achi jala tarreessaa. Tun abalu tun abalu tun abalu tun abalu jaati akka isa tarreessaa. Taa'ee akkasatti gad. Dhiisi haa gad jettee teessuma rakkoo. Kanaaf as jalatti maqaa isaanii meeshiin godhaa koomantii jala kaa'aa jechuudha. Kanaaf gaa turtii yeroo dheeraa booda asitti argamaniiti kan jiran. Turtii yeroo dheeraa booda jechuudha. Maal absitoo? Dhaamee jira. Ni hojjeera. Qabee taa'anii. Yawwa. Kanaaf turtii yeroo dheeraa booda argamneeti jirra jechuudha. Eessa bakka itti argamne? Magaalaa Finfinnee walakkatti argamnee jira. Maaliif asitti argamtan ayyee maaliif dhuftan amma? Maaliif biyya Finfinnee dhuftan? Falma falmus. Falmuu falmuu qofa osoo hin taane magaalaa Finfinnee Teenya. Haya teessan. Teenya jechuudhaaf dhufe. Teenya jechuudhaaf dhufnee falma. Haya dhuftan amma san booda maal godhuufi? San booda moo falmineeti ta'e biyya tanallee asi galuufi. Haya galtanuu maal godhuuf amma? Amma maal godhuuf? Hogguu galle haa asuma jiraan. Asuma jira. Okay. Kanarra jechuun asuma jiraanna hogguu jettan akkanumatti jiraataa nyaatanii dhuudaniitu akkanuma jiraachuudha moo jireenya akkam baantan mee isin? Jireenyuma namni jiraatu jiraanna. Wayyaa rabbii itti barannee jettan isa maal jechuun jiraatuun nyaatanii dhuganii qofa. Wanni magaalaa tana dhuftaniif maali? Hai, Itti akka barachuuf. Namni hogguu jiraatu baratu malee akkamitti akka namni jiraatu jechuun kiyya nama Ittis barataa, ittis barataa, ittis hojjechaa, karaa ittis hojjechaa keessa jiraata keessa jechuudha. jiraata. Akkas jechuudha. Akkas jechuudha. Malee nyaatanii dhugan qofaa miti. Sa sa. Ee jecha kee jecha sirriidhaati. Bartaa. Kanaafuu yaa ammaan tana gartee yoo rabbi jee inshaallah. Amma mana barumsaa galmooftanii silaa. Hin galmoon. Hin galmoon. Isniina galmoon. Galmaaf yaatan jechuudha. San booda immoo asif barachuuf yaatan. Isin barnoota keessan ka jalqabaa isirraa eegaltan. Ka jalqabaa? Yaa. Ka jalqabaa? No. Ah. Yaman. Yaman irraa eegaltan. Yamanii miti. Yaman. Yaman irraa eegaltan. Yamanii miti. Yaman. Ati hin baranne Yamanitti? Yamanii bara dhiitaan bara. Duboo tokkuma haadha eegalte jechuun isaan xixiqqishoodha malee achirraa jalqabe jechuudha. Kanaaf arraan tana isaan gaafa san barnoonni jalqabamne xixiqqishoodha. Yaa'u Abduzaahir ammoo Yamanitti keejii waan achi baratee Kutaa takka. kutaa takka achi baratee Kutaa lama. achirraa dhufee Lama. Dira Dhawaatti Lama. haga kutaa jaha barate jechuudha. Amma kutaa meeqaffaa barachuu deemte? Torba. Kutaa torbaffaa jechuudha. Kanaaf barnoota kutaa torbaffaa magaalaa Finfinneetti jalqabuudhaaf kan asitti argamuuf isinoo kutaa Kutaa lammaffaa asitti barachuudhaaf asitti argamu. Jalqabuudhaaf dhuftan jechuudha. Kanaaf asi baratanii san booda mee maal ta'uu feetan hogguu baratan barnoota maal ta'uu feetan mee akka Oromiyaan akka duraan maqaa keenya muun jeena jalaa bee jira. Hayyee akka keetitti mee maal barattee akkam ta'uu feete hogguu baratte barnoota akkamii? Barnoota hogguun baradhee fixe. Barnoonni ati barachuu feetu focus irra gootee maaliin eebbifamuu feete ati? Ingiliffaan inni eebbifamu fedha. Ingiliffaa language Ingiliffaa jechuudha. Duba ni barsiistaa Ingiliffaa. Akkas jechuun Ingiliffaa jechuun bara kitaaba tokko bara. Ingiliffaa jechuun kitaaba tokko haa. Amaaranya. Ingiliffaa fi Amaariffaa. Jechuun hogguu baratte maal ta'uu feetaadha bara amma walumaa galatti taasisan Hogguun baradhee fixe. Eegaa Hogguu san doktoraan ta'uu fedha. Doktora ta'uu feetaati. Ingilishii yoo Akkana bara kun. onda duba barsiisaa. Rakkoon qabu Ingiliffaan miti bara. Ammoo galatti isiin doktora ta'uu feeti. Biyya kana keessatti Ingiliffaatu laafaadha barta laafa kana Ingiliffaa waywaatti isiin. Biyya tana keessatti Ingiliffaan laafaadha. Ingiliffaa biyya tana keessatti sirreessuun qabaadha bakka. Akkasimi barattee Ingiliffaan sirreessuu qabda jechuudha. Haa ta'us mayyaa maal ta'uu feete gizee baratte? Injineera. Injiinara ta'uu feetaati. Biyya tana jaartaa? Abzaaroo maal ta'uu fedhe diroo? Amma. Koomandii jira barreessa. Waan ta'uu feetu qofati yeroo si barreessanii? Okay. Beekaa ji. Egaa mee kanaafuu viidiyoo xiqqoo xiqqoo takka ta gaafa ijoolleedhaa isaan bara meeqa dura jechuudha yoo xiqqaatee ama 7 dura jechuudha. Kan waliin laallu ta'a. Nu faana tura. Etna. Eenyutu? Koomantii jala barreessaa. Tam. Koomantii jala barreessaa isaan sadii. Oosuma hundi. Oromiyaa Sumayyaa yaada barsiisa. Habuuste. Allah. Addubaa. Achi ilaala achi. Achiif ilaala. Akka nama achirra ilaalu jiru. Achirraan kaa'an viidiyoo. Gubbaa laala kana. Yaaddaba yaaddaba afaan arabaa beektaa gaafsa. Lafa. Achirra ilaala laala. Oromiyaa. Allah mucayyoo malaa kana harka dhukkubsite. La hawla wala quwwata. Sumayyaa dhoote. Allah amata meeqa dura? Ama 7 dura. Ama 7 dura. Abala. Gaafa ta'e illee hanqa malaan bobba'an. Oromiyaa mootii kana amma isii dheera. Mataan gaafa isa gama qabdiisi. Hanga torba lammallee dha. Eh, Walaa kan dheeratu. Meeshamu. Dume. Kabiraatu hin qabdu. Egaan daawwattoota keenya kana fakkaatanii jechuudha isaanii gaafa daa'imaa sanii yaa'u. Alaa dijjee. Daawwattoota keenya kana isin nu daawwattan hundi keessanuu baga jiraattanii baga jiraannee isin jenna. Nu faana turaa nu faana turaa dhufnee jirraa qophii adda addaa ganaa magaalaa Finfinnee tana keessa yaa'u jireenya keenya eegallee jirraa jechuudha. Min jadiid jedhaniin. Isin galee qabsoo irra jirra gaa. Amata 4, amata 5, amata 6 qabsoo irra jirra. Gadi hin teenye ori'uu malee olii gad gadi ol ori'uu malee nuuf hin mijoone haalli. Kanaaf inshaallah as booda inshaallah kan wal agarru ta'a. Kanaaf subscribe godhaa warroottan chaanala keenyaaf haaree taatan like godhaa isin jenna. Ayee. Wassalamu alaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh.